Jira mootummaan inisheetiifiiwwan garaagaraa bocuun qonna ammayyeessuun qorannoon deeggaruun qonna babal'isuuf xiyyeeffannaa addaa kennuun hojjechaa kan jirudha. Kaayyoon mootummaa inni guddaan misooma qonnaa akka bu'uura dinagdee biyyaatti fudhachuun qonna ammayyeessuu irratti hojjechaa kan jiru yoo ta'u, nutis kanuma bu'uura godhachuun naannoo Hararii aanaa Dirree Xayyaaraa fi aanaa Hadar keessatti hojiilee misooma qonnaa hojjetamaa jiru daawwanneeti jira. Qonnaan bultoonni aanaa Dirree Xayyaaraa fi aanaa Hadar dubbisne waggoota 5 darban kana teknooloojii haaraa, sanyii filatamaa fi mala qonnaa fooyya'aa fayyadamuun oomisha isaanii gannaa fi bonaa osoo hin jiin waggaatti yeroo 2 fi isaa ol oomishuun wabii midhaan nyaataa mirkaneessuun jiruuf jireenya isaanii jijjiiraa akka jiranillee ibsaniiti jiru. Maqaan kiyyaa Jaafar Mahammad Haajiitiin jedhama. Jiraata Gandanuuri bakkiin hin jiraadhu Araddaan Xiyyaarraddaa Dirree Xayyaaraati. Wanni oomisha jirru kuduraa fi muduraa waan adda addaa asirratti oomishaa jirra. Shunkurtaa fa'aa, timaatimis, qayyasiriis, qurumbaas hatta hanga kaarootitti illee oomishaa jirra. Wanni nu kakaase mootummaa paartii badhaadhinaa kan amma hojjettoonni isaanii akka biiroo qonnaatitti nu keessa gabbu'anii nu keessa dhufanii waan jimaa gizee kana bishaan obaaftan kana jimaa bishaan obaaftan kana yoo kuduraa fi muduraa waan takka jala dhaabdanii waan magaalaa bittan tana jala dhaabdanii jimaa kana dhugaatii isiin iddoo akkasitti gootanoo jechuudhaan hoggaanii fi nutti mari'achisanii nuus leenjisanii nuus mari'achisan waan kana cirraa kaaneeti kana godhuu turre jechuudha. Akkanatti eegallee kana goonee jirra jechuudha. Maqaan kiyya Jabboo Muummannaan jedhi aanaan kiyya Dirree Xayyaaraati. Abbaa gadaa hawaasa Dirree Xayyaaraati. Bareeddu gaafiin ta'e bareedduudha. Akkana na gaafachuufillee galatoomaadha. Wanni itti na kakaase mootummaan keenya kun mootummaa nagayaa, mootummaa hawaasaa, mootummaa namaa yaadu waan ta'e jecha haa hojjedha. Cinqii keessaa baana harka ol qaballeeti rakkoo tana keessaa baana kadhaarraa baana jechuu hodduu gurra fudhanne. Kanarraa kaaleeti misooma galle hoggaa misooma galle biiroon qonnaa teenyaa isaa galatoomsu nu cinaa dhaabbatte. Maal barbaaddanii jechuun nu cinaa dhaabbatte. Kana barbaanna hoggaa nuti itti dhiyeeffanne qophooytee qophiin nu bira fiddee tajettuun qaba. Ichirraa itti seenne rakkoo teenya ni injifannaa jala murreeti itti seenne. Wanoo amma akkuma fakkaattu kanattu waan adda addaa lafa teenyarra jira. Paapaayyeen ni jira, abukaattoon ni jira, qacceellee oomisha guyyaarraa oomishna nuti bira kullee bakka biraatillee magaalaa teenya tana waliin geenyee tajettuun qaba. Ammallee waa akkuma ati agartutti jiruun teenyaas addaa taateeti jijjiirama guddaa finnee jirraa tajettuun qaba. Maqaan kiyya Abdurrahmaan Muhammad Ahmad jiraataa irra dudduutaati. Jallisii silaa oomishu jirru kun akkuma amma jirtan kana gartan shunkurtaa fi timaantimii fi kana hunda oomishu jirra. Boqqollollee ol keessa bakka barbaachisuunis galaatuma oomishaa fi oomishtummaa kana jijjiiraa kana itti ilaaluuf itti deemuu jirra. Ammoo wanni godhamuu qabu silaa deeggarsi gara mootummaatiin illee wanni nu godhamus godhamaa jirti. Nutilleenis cinaa dhaabbannee waan godhuma jirra. Ta'ee immoo haalli silaa bareedaan iddoon gabayaa tun maal nurraa fooyya'uu dhabdee jennee tanaan guddoo takka tanaan dardarkeessu jira. Gabayaa irratti oguu deebitee wanni kun yeroo silaa nuti gurgurris nu bareede jenne gurgurri bareedaa miti. Wanni nuti dalaynu kun sirriitti galma inni nu ga'uu barbaadu ga'aan jiru. Ta'ee immoo wanni godhamu isaan gamanaan waan godhuu qabu akka mootummaattis waan godhan akka naannoo fi akka aanaattis waan godhamu jirutti jiran. Maaliif wanni godhamu kun maaliif akkanatti amma wanni kun silaa akka asitti haasofnu kanatti silaa akkuma sumatti bakka dhayoo dhaqe nutilleen jijjiirama irraa homachuu irraa baaneeti gara fooyya'inaa kun. Hogguu as deebine wanni kun hogguu walitti ijaabne ijaabni isaa wal muka ofa malee wal deemu jechuu waan ta'eef. Kanaafuu silaa bakka gabayaan tunis dubbachaatuma jirra malee silaa ol gatiin isaa xiqqashuu malee ta'u silaa nu ol wayyooyte kaapitaali isaatis kaayamee
nuti illee bara dhufuurraayis arra bara kanarraayis bu'aa akkana buufne bara kaanirraayis bu'aa akkana buufne inneeti qomannee nuti isaan kana hundaa'u ilaa aanaas ilaa hanga naannootitti illee maaliif ta'eeti wanni barbaachisu bakka tanaas akkuma isaan cinaa dhaabbachuu jiranitti gatiin isaa silaa nu jijjiiramuu kana barbaanneetuma malee hojiin nuti silaa akka hojjennee mul'attu kanatti gulaaltan hojii nama gammachiisu. Hogguu gabayaa isaa walitti as deebinee maallaqa isaa shalaynu immoo maallaqni isaa kun galma silaa barbaannu sun irra hin geenye jechuudha. Saniifuu hanqa kanaan haa galatoomanii isaanillee dhufanii nu laaluufis yaadallee nu gaafatanii nu gargaaruufis gara shanyii boqqolloo dhiyeessuutis ni dhiyeessan gara shanyii shunkurtaa dhiyeessuufis ni dhiyeessan gara xaa'oo dhiyeessuufis ni dhiyeessan itti fayyadamuu itti jirra isaanii hojjetaanee. Isaanis haa galatoomanii nutis illee itti fayyadamuu itti jiru ni jiraachuu jiraan waanuma isin laaltanii jirtan tana laallaftii nama bareedduutu nama gammachiifti. Akkasii waan gaariidha isaanis haa galatoomanii. Osoo mootummaan jijjiiramaa hin dhufin duratti mala qonnaa duubatti hafaa fayyadamaa akka turanii fi akkasumas lafa har'a waggaatti yeroo lamaa fi isaa ol irraa oomishaa jiran kana irraa hogguu tokko qofa oomishuun harka maratanii taa'aa akka turan kan kaasanii fi jijjiiramaas lafa isaanii sirnaan itti fayyadamuun jiruuf jireenya isaanii fooyyessuu bira darbee qaala'insa gabaa tasgabbeessaa akka jiranillee ibsaniitu jiru. Waggaatti taraa lamaffaa oomishaa jirra amma. Waggaatti taraa lamaffaa oomishaa jirra. Lafa duraan boona kanuma lafa teessu amma kun akka lafa teenya kanatti shunkurtaadhaan fi waan adda addaatiin oomishaa jirra. Ganna immoo boqqolloos qamadiis akkasitti oomishna jechuudha. Waan waggaatti gulama akka oomishannu ta'u goonee jirra amma bishaanii fi hojiidhaan jechuudha. Masaraa amma keessa jirru kana keessa bishaaniin bonaas bishaaniin akka oomishnu waan kuduraa fi muduraa waan nyaataaf danda'u gartee waan silaa magaalaa irraa beerri bitu san akka maallaqni kuufamee fi dachiin teenya akka dhaltu agarsiisaa jirra jechuudha uummataas. Jimaarraa qofa hogguma takka irraa arganna. Dirqi copha jabaa bishaan jala cuccuunfinee irraa arganna. Amma deebi jimaa cinatti abukaattoo oomishna, paapaayee oomishna, qaccee oomishna, shunkurta oomishna. Uumaan oomishni hin qabnu jimaa jalatti karoora maaltu isinii baasee oote mootummaan keenya haa galatoomu. Namni hoggaa hojjete dhugaadhaan hojjette jedha. Faaruu qabaa jedha. Namni dalage dhugaa daleeydeedha. Namni dalageen hin hojjanneedha. Dhugaa walii himaa jedhe. Tana fudhanne nuti dhugaa inni nu kanne kana dhugaa fudhanne. Dhugaa fudhannee mudhii teenya jabeeffannee ifii teenya nama ajaju nuti. Ifii daleeyneeti akkana dalagaa jennee hawaasa keenya dambeessu jira. Kanaatu mootummaa hawwii mootummaan keenya qabuutu itti nu kakaase misooma kana. Jala murree misooma gallee jireenyi keenya akkana fakkaataa jechuudha. Soo gidduubaa fi seexaa fi gaasaa fi magaalaa dhaqa malee waa cufa qaccee jetta uruun fudhadha shunkurtaa jetta abukaattoo jetta paapaayee jetta xiqqaatullee muuza jettu halluula yoo taate gayaa akka ajaa'ibaatittiin oomishu jira sharaa guutuu kun akkuma isin agartan kanatti sharaan kiyya guutamee halluula yoo nyaata fedhes namaaf hin hiru jiraawu dhibbira kutee haala kanaanii mootummaan keenya galatoomu ani mootummaa akkanaa hundinti nama guddaa majjaatamii lakkaawwadhe tanarraa mootummaa ifumaa galii harkadhu ifumaa guddadhu nama tokkon tajaajilin ifii guddadhu akka biyyaa mul'adhu hajjee ani mootummaa kana malee dhagarree jedhamu leetiin oli badhaadhina kana akka nama shari'aa islaamaa qarriinfoon qabadhu je shari'aan teenya shari'aa teessa islaamaa akkasitti badhaadhina kana akka mataa kiyyaa qarriinfoon qabadheetiin karooranni fudhadhee jala deemee akkana galata gara karaa kanaan akkana gahee jettuun qaba. Amma yeroo amma boqqolloo asii dura murame yeroo lammaffaaf imma asii dura lafti waan asii dura yeroo amata shani amma eegaan fi waa'ee misoomaa tan irratti eegalle irraa amata shani amatteen asii dura lafti tun gaffaan turte
gaffateessi malee gaffaadhaan jirti bishaanis ni qabdi. Galaanni laga erarku mureeti kana dachi tana gaqqalee gatallayyeessee caffummaarraa baasee caffe qabdi beeyte duraan shandaafoos ni qabdi. Galaanni gamuree akkana kuchiisuu kanaaf asiin bukurooyitee akkanatti itti fayyadamuu nuu taate jechuudha. Duraan akkana qullaa ta'isi bishaan taayisi akka bishaan gartee haramayaa sanii nagarre akka haramayaa sanitti caffeedha. Caffeen akkasii jirtu sun shandaafoonis akkuma biraa jirti. Bishaan akkasitti akkana gamuree kute kun yoo ganaa gaammaas nu as deebi'ee lafa tana fuudhu baate ammaaf amma kana alhamdulillahi rabbil alamin itti fayyadamuu eegallee jirra nutilleen waan gaarii irraa agarre. Mana keessa amma nuti hawaasa keenya dandeenyee jirraa uumaa. Hawaasa danda'uu dura mataa keenyaaf duraan seeftinetiin gargaaramu jirraami. Hawaasa keenya danda'uudhaaf haaskaa keenya dandeenya amma. Waan hunda dura hawaasa keenya danda'uu dura jenneeti haaskaa keenya dandeenyee ni jirra amma. Haaskaa keenya eega dandeenyeen booda ruqsaa goonee akka gartee ammaas deebinee dabalata haa. Magaalaafis iddoo bareedduu harkannee namni akka itti fayyadamu taasifamee maqaadhaafi miti wanni takka. Qonnaan bulaaf yoo kataamu ta'e maqaaf osoo nuun hin jenne iddoon asii dura taa'amte tajirtulleen amma qonnaan bulaan seentanii kana waan jedhan qaamumaan jechuun jira malee nu qonnaan bulaan kun karee keessa dheeyinee waan kana itti fayyadamu jirru hin qabnu maa dura. Tahee waan kanaas akka itti fayyadamnu taasisuu harkachuu. Kanumaan wal qabate bulchaan bulchiinsa aanaa dirree Xayyaaraa obbo Shamsuddiin Abdullaahii fi itti gaafatamaa waajjira misooma qonnaa aanaa Hirar obbo Ramadaan Idris mootummaan waggoota 5 darban kana seektara qonnaaf xiyyeeffannoo kennuun qonnaan bultoonni jiruuf jireenya isaanii jijjiiruun rakkattummaa irraa gara oomishtummaatti akka ceeniif carraaqqilee garaagaraa taasisaa akka jiru kaasuun akka aanichaattis qonnaan bultoonni wabii midhaan nyaataa mirkaneessuun beela seenaa gochuu akka qabaniif hojjechaa kan jiran ta'uullee ibsaniiti jiru. Qonni utubaa dinagdee keessaa isa tokko waan ta'eef lammiin tokko biyyattiin takka midhaan nyaataatiin of danda'uudhaaf jalqaba oomishaa fi oomishtummaa isaa dabaluu qaba. Oomishaa fi oomishtummaa keenya dabaluudhaaf duraan aanaan keenya oomisha yeroo takkaa qofa kan fayyadamu ture. Oomishni gannaa qofaan kan fayyadamu ture. Yeroo ammaa immoo oomisha jallisii bonaatis dabalee yeroo 2-3 oomishuu jalqabee jira jechuudha. Kunis tarsiimoo paartiin badhaadhinaa yookaan mootummaan ida'amuudhaa baase keessaa akka aanaa dirree Xayyaaraatti xiyyeeffannaan keenya hawaasni irra guddaan lafa jimaa irratti xiyyeeffachaa ture. Bal'inaan oomishni jimaa irratti xiyyeeffachaa ture. Tarsiimoo mootummaan baaseen jallisii bonaa dhagaa tokkoon shimbirroo 2 dha'u akka jedhamuun bishaan tokkoon jimaa obaasee kuduraa jallisii bonaa kana yoo jimaa jala fayyadame oomisha isaa galii isaa dabaluu danda'a. Baasii hamma tokko irraa hambisuu danda'a. Wanni kun dhawaataan jijjiiramaa dhufe. Jalqaba immoo mootummaan sanyii dhibitee dhiyeessee fi unkursee dhaabii agarsiisaa ture DNAdhaan fayyadamee jechuudha. Rooga dhawaataan hamma ammoo yeroo ammaa yoo laalle sanyii barbaachisullee jiddu galatti osoo nu dhiyeessitanii maallaqa keenyaan bitannaa kan jiruun namoonni qaccee, hurumbaa, salaxaa, timaantim, shunkurtii kana hunda haalli ittiin aanaan dirree Xayyaaraa oomishee gabaadhaaf dhiyeessu jiru gabaa sanbataa fi dilbataaf dhiyeessee qaala'insa jireenyaallee ittiin tasgabbeessaa jiru rooga kanaanis fayyadamummaan uummataa daran mirkanaawaa dhufuu isaati. Keessattuu yeroo dabre bona dabre yeroo kana oomisha qonnaan bulaan keenya aanaa dirree Xayyaaraa oomisheen gabaa qacceedhaan wal qabatee hamma dirree dhawaa fi jijjigaatti illee dhiyaasaa ture. Qaccee yeroo 5 ol akka oomishtu qonnaan bulaan keenya irraa fayyadamaa ture jechuudha. Kanaaf rooga kanaanis fayyadamummaan hawaasa keenyaa baay'ee dabalaa jiraachuu isaati. Maaddii guutuutii wajjin wal qabatee hojiin tarsiimoo mootummaa yookaan akka paartiittis dhufe paartiin badhaadhinaa kan ta'e maaddii guutuu kan jiru initiatiivii fi muummicha ministeeraatiin kan hoogganamu aanaa dirree Xayyaaraa keessatti baay'ee dabalaa dhufu. Kana keessaa tokko maali? Sheedii lukkuuti. Sheedii lukkuu kanaan sheedii 2 ijaaramee jira. Dargaggeessa waldoota namoota 12tu ijaaramee irraa fayyadamaa ta'ee carraa hojiilleen uumamaa jira jechuudha. Killee waggoota kana keessatti oomisha rooga kanaan miiliyoona 1.8 ol oomishuu danda'e haalli ittiin fayyadamummaa hawaasa keenya bira hutee gabaadhaaf illee dhiyaatee waldeenni sanillee fayyadamaa ta'uu isaatii jechuudha.
Kana keessaa tokko lafa kana muummichi ministeeraallee dhufee irra dhaabbatee lafa dirree seenaa akka taatullee lafa dirree misoomaa akka taatullee wanni ta'u keessaa tokko kami tarsiima mootummaa kana keessaa lammaffaa qurxummiidhaan wal qabatee hawaasni keenya roga kanaan sharaa matatti qaba. Sharaalee qabu kana keessa immoo qurxummii yoo qabaate qurxummiin kun nyaataafis sammuu daa'immaniitiifis baay'ee barbaachisaa waan ta'eef kanallee hawaasa keenya akka baratan akkaataa ittiin qurxummiin isa yeroo geetti fayyadamanillee ogeessa qonnaa keenya gadi bu'ee qaalee akkaataa ittiin nyaachisu irratti hubannoo gaallee argatee hawaasni keenya sharaaleen baadiyyaa keessa jiru kun hundinuu irra guddaan isaa halluunaan kan guutame ta'uu isaati. Sadaffaa beeyladaadha. Maaddii guutuu wal qabatee mandara 4 qabna. Mandara 4 kana keessatti oomishni aannanii akka aanaa dirree xiyyaaraatti sadarkaa baay'ee irra jira. Horsiisa kanaan dargaggeessi qonnaan bulaan keenya beeyladaa naannoo keenyaatii fi jaamus isa jedhan sanis waliin haalli ittiin horsiisaa jiru baay'ee kan nama hawwatu kan mana tokko mana 2 mana 3 guutee gara 4 deemaa jiru jira jechuudha. Oomisha isarraa argamuun aanaa keenya bira kutee hamma za'aa 5tti gabaa gara awwadaa'eef yeroo baajaaj qabatee deemu yeroo roondii eeynu keessatti wanni inni harka ajakiyyaatiin mirkaneesse oomisha aannanii kan mandara looniitii wajjin maaddii loonii kanaa wajjin wal qabatu kan aanaa keenya keessaa bihee gara awwadaay gabaa halkan zaa 24 jirtu saniif dhiyaatu yeroo dhaabbadee roondii san keessatti eegu hamma zaa 5 qabatamaan kan hin argee jiru. Qabeenya gahaa tarsiimoo kanaan raayis uummanni fayyadamaa ta'uu isaanii qabatamaan kan nu agarsiisu hojii lafarratti mul'atu kan keessummaallee yeroo meeqa dadduftee laalaa jirtu ta'uu isaati. Roga kanaanis hawaasni keenya fayyadamaa ta'e jijjiiramaa dhufuu isaati. Babal'achaa deemuu isaati jechuudha. Waan kana maaltu nu hafe waliin gahuudha. Araddaan hundi waliin fakkaatu araddaa hunda akka wal fakkaatu taasisutti hojiilee ganaa fuuldura nu hafan keessaa tokko tarsiimoon tun tarsiima mootummaan baase tarsiimoo bu'a qabeessa biyyaaf lammii keenyaa fi biyyallee kan jijjiirtu ta'uu isaati. Hojiin misooma qonnaa akka aanaa irratti bara kana hojjechaa jirru hojiilee gama hundaanuu waa'ee jallisii bonaa irrattis bal'inaan araddoota 4 qabnu keessatti bara kana keessattuu hojii jallisii bonaatis bifa adda ta'een haala gaariidhaan hojjechaa jirra. Akkasuma hojii gartee maaddii guutuu kan jennuunis akkaatuma kallattii mootummaa fi paartiin kannanii hojiilee maaddii guutuu irrattis bal'inaan qonnaan bulaan keenya akka hojjetu taasifnee hojiileen jalqabne jira jechuudha. Kanaaf akkasuma hojii kunuunsa qabeenya uumamaatis gaarreen hidhuu hojii duula misooma sululaa ashaaraa magariisa dhaabuu kanaa hojii wal qabatee hojiilee misooma akka aanaa irratti dalagaman hojii baay'ee bareedaadha. Kanaaf keessattuu kan jallisii bonaatii wajjii wal qabatee qonnaan bulaan keenya garee gareetti nama 10 ijaaramee warri gartee lafa bishaanii qabu iddoo kanatti waggaa taraa 3 oomishuudhaan oomisha shunkurtaatii fi timaatimii fi qaccee fi kanneen kana irratti bobba'anii lafti bishaan qabdu takka lafa bohuu qabdu jennee akkaataa saniin bona yeroo ammaan tanaa bona kanaan ooyiruu qonnaan bulaa irratti shunkurtaanii fi timaatim bifa bareedaadhaan hojjetamee magaalaa Harariif gabayaa sabtii fi aladaati irratti illee oomishni aanaa irra dhiyaatee gatii duraan qaaloomina jireenyaa kan duraan kuduraadhaan ol ka'ellee yeroo ammaan tana timaatimii fi shunkurtaan illee gatiin isaa giddu galatee gatii madaalawaa namni bitachuu danda'uun qonnaan bulaan qaxxitaa asirraa fuudhee ichitti dheeffatee gurgurachaa jira jechuudha. Akka aanaa keenyaatti heektaara 1,800 fi 12 misoomee jira jechuudha hojii jallisii bonaatiin. Kun qonnaan bulaan keenya amma lafa amma shunkurtaa qabu kana gizee irraa kaasee oomisha biraatti itti aansa jechuudha. Waggaatti taraa 3 oomishaa jira jechuudha.
jallisii bonaa aanaa irra keessatti hojjechaa jirru dhugaa dubbachuuf waggaarraa waggaatti babal'achaa deemaa jira. Waggaa dabreerraas barana dabalaa deemaa jira. Kanaaf yeroo dabalaa deemu kana qonnaan bulaan lafa qabu hundinuu warreen bishaan qabus iddoo gartee tiriikni jirre duraan amma tiriikni seenelleen bishaan lafa jalaa baafatanii oomisha shunkurtaatii fi timaatimii fi kana kanarratti bobbahanii waan hojjechaa jiraniif gizee oomishni kun gahe qotee bulaan asii fuudhee magaalaa Harargeessa timaatim asii saaxiinatti guuranii magaalaa Harargeessanii iddoo moobil jedhamuu fi kanatti ammaas giddugala gabayaa Arattanyaatti illee dhiyeessaa jiran iddoo sanitti gizee dhiyeessan gabayaan duraan qaalii turte timaatim duraan qarshii 60-70 ture amma qarshii 30tti gad deebi'ee jira qarshii 35 shunkurtaalleen akkasuma gatii madaalatti gad deebi'ee jira jechuudha. Maaliif gaa oomishni waan babal'achaa deemaa jiruuf oomishni jallisii bonaatiin oomishni babal'achaa waan deemaa jiruuf qonnaan bulaanis bu'aa saadhaa baree waan jiruuf sadarkaa sanirraa ka'uudhaan oomishni keenya gizeema magaalatti dhiyaatu gabayaa tasgabbeessee bifa saniin magaalaan illeen haala gaariin timaatimii fi shunkurtaa kana bal'inaan gatii madaalawaan bitachaa jirti jechuudha. Oomishni irraa dhaqu bal'inaan waan achitti dhiyaachaa jiruufi. Qonnaan bultoonni qonna baratamaa waqtii gannaa qofa irratti hedduminaan hirkataa ture jijjiiruun qonna jallisii babal'isuun oomishtummaa qonnaa dabalaa jiru kana itti fufsiisuun lafa jiruu fi bishaan jirutti gargaaramuun wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu akka qabanillee dhaamaniiti jiru. Namoota akka keenyaatiif wanni dhaamnuuf haala kanatti lafa silaa bishaan jimaa obaasan bishaan jimaa bichaa osoo hin taane kuduraatiin akka jala dhaabanii namoota irraa oomishatee galii mana isaa fooyyeeffatu dhaamsanii dhaamuuf kana jechuudha. Kana bira dabartee kalluunallee sharaa keessatti gannee sharaa keessatti kalluunallee oomishaa jirra. Garuu kalluuna oomishuu malee amma ganaa fuuldura akkaataatti lafee keessaa baasan akkaataatti lafee keessaa baasanii itti wanta jedhan kana barachuu barbaadu jira. Yoo kalluuna amma sharaa jiru cufa keessa jira kalluunni. Uuruma keessatti oomishannee kalluunni sharaa jiru cufa keessa jira. Shanyii bareedduu fa'aa kalluunaas amma shanyii bareedduu fa'aa biraa barbaada. Shanyiin duraan jiru kun xixiqqaa shaa tokko jira. Kanumaa oo lafee irraa baasuun xixiqqaa rakkoo namatti fiddee hoggaa nyaatan lafeen isaa akka nama dirtu waan ta'eef jecha ogeeyyiin akka lafee irraa baaftu irraatti baafannu osoo nu barsiisaniin fedha. Qotee bultoonni akka keenyaa namni hojjete cinqiin qabeettee cinqii rafirratti ifumaaf irraan kaayiniin jaan ol ka'ii hojjedhu namni hojjete ni harkataa keessaa baha ni duroomaa mudhubatee jabeeffadhu hojii teetiin galii tajattuun qaba teessee cinqii harkan kannini tajattuun qaban. Namni hojjete keessaa bahaa jala muree hojjedhaati keessaa baata jettuun dabarsan amata dabarsan. Amma isoo rakkoo dhagarree bal'inumaan isoo taan jirtu taan gubbaa wal gubba galiin teenya galaa jirti tajettuun qaban akka mataa kiyyaatitti hojjennu keessaa baanaa tajettuun qaba jala muree. Yoo karas jennee barka amma alhamdulillahi rabbil alamin galata isaati wajjin namoonni waan kana hamma jirtan lubbuun odoo harka namaa eeggachuun taane harka fiitiitu lafa bareedduu jiru tana lafa uummataatillee deemaati mee guyyaa keessummaa ta'anii bar biyyaan baatillee deddeemanii dhufuun gaarii yeetiin an akka kiyyatti yaada dabarsaa fi jiraa'uu nama maaliif akka keenya kana qofaa miti biyya akka kanarra hamtuu jiraachuu mala harka namaa eeggachuu qofa osoo hin ta'in kan dirqamaan eela gadi fageenya fa'aa qotanii sanirraa fayyadamanii dhagaa meeqaatam keessaa itti jiraachuu jiran. Nuti immoo asitti akka nama biddeena gartee walitti cabsaa nyaateeti. Kanaaf galata isaati alhamdulillahi wanni godhuu qabnu immoo hawaasni keenya kan dammaqina kana keessa hin bu'inilleen dammaqee akka karaa hojii seenee hojii tanaan if danda'ee gara barbaachisullee akka gartee gargaarsa firraa illee namni akka yaadaa tokkootti mana isaa danda'ee bara gara barbaachisutti fooyya'ina biraa yoo deeme if danda'e jechuun namni akkasitti if danda'uu qabna malee gaddeebuu hin qabnu dhibboota gaddeebuu hin qabnu. Kanaaf waan mootummaan nu cinaa dhaabbatee nu cinaa jiruuf jecha waan barbaannu isaan gaafannee
waan harkan wajjin ta'e qabsoo teenyaa wajjin akkasi galma ga'uu qabna malee isaanis bakka mana cinaa dhaabbatan kanatti itti fayyadamne jijjiiramuu qabna. Hawaasni kaan kan jijjiiramillee jijjiiramuu qaba. Akkatti jijjiiramu ta'uu deeggarsa gara kana deemee nu kanaa wajjin wal gaafannee hayyee hara kanaan irraa fooyyooyna. Kottaa jennee akka isaan wal ceesifnu waliin ta'uu barbaannee kanamaan dhaamaaf isaanis. Akka waliigalaatti dhaamsiniin dhaamu dhugaadhaa qonnaan bulaan keenya waggaa taraa sadii oomishaa jira. Kanaaf iddoolee amma oomishni irraa ka'aa jiru kana iddoo amma timaatimii irraa ka'aa jiruu fi shunkurtaan ka'aa jiru kana lafa jallisii bonaa kana keessatti taraa sadeen san akkaataa isaan itti oomishan itti fufuu qabaa jechuudha. Shunkurtaa tana qofa oomishanii dhaabuu odoo hin taane lafti daftee dongoramtee bakka shunkurtaan irraa kaates lafti garagaltee taraa sadii akka oomishuu danda'anitti bifa sanitti qotee bulaan hundinuu muuxannoo walirraa fudhatee akkasitti hojjechuu akka qabutti akkuma muummichi ministeeraa amma dura lafti takka agabuu buluu hin qabdu zeeroo lafa agabuu bultu zeeroo godhuu qabna waan jeerratti nutis lafa odoo misoomuu qabdu odoo bishaan qabdu hin qotamne zeeroo godhuu qabna waan jenneef bifa saniin qotee bulaan hundinuu muuxannoo walirraa fudhatanii lafa hunda misoomsanii jiruu fi jireenya isaanii akka fooyyeffataniin dhaamsa dabarsaaf jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa keenya hojiilee misooma qonnaa aanaa dirree xayyaaraa fi aanaa Harar keessatti hojjetamaa jiru wal qabatee isin biraan gahaa turre kan hanga ammaatti hordofaa turtanidha. Sagantaa keenya isin biraan geenya irraa isa akka waa guddaa baratanii fi akka hubattan abdiidha qabna. Torbaayyoo rabbi jee sagantaa biraatiin hanga ol agarutti torbaan kan nagaa isiniif haa ta'u jechaa nagaatti.